السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشما أردفتوتا فيك بجمتوتا تانالا رزان أوروتوب أردفتوتا فيك بجمتوتا كيا مالف سبسكرايبين غوني سبسكرايب لايك غوشون غرا اسنين ناتيني أرموتيا سبسكرايب غدا لايك غدا اسنين جتا حرقا ننقا بردو في ومتكو إسي أكامي تفولا ما داتي فرابا ليسنا يوكين كان نغراتشات أكامي تفرابا ليسنا كان جدو أسين دور اللي فيديو إسيني وجد دي جرا غرو أماس إر دي بيك أبد دي إسيني فلو في جرا إنس مالي يوكان جتا انتهي برتوكانا في روزا برتوكانا كوبي فنيك ونجي برتوكانا تي كان نبار باتشسوك ونجي برتوكانا تي في روزا هنغو متاتي تيكو تاكا يوكين برتوكوش شايتي كوبي فنجت شودا hordoftoota fi kabajamtoota kiyya haalumamma isin argitan kanaan burtukaana keessaa baasee yookiin ammoo tuyyuu keessaa cunfaa burtukaanaa cunfadhee baasee jira. Amma ammoo tuyyuu ani kan fayyadamu burtukaana osoo hin tahin quncee burtukaana kana margaa jirtan kana xiqqeessee mummuradhe akkasitti haaluma kana fakkaatuun ruuza kana wajjin affeelee kan hojjechuu hedu. Innis akkami yoo jettanii na gaafattanii haaluma amma argitaniin quncee burtukaanaa kana jalqaba osoo burtukaanaan cuunfin dhiqadhe boodasanii ammootu quncee keessaa baafadhe kunoo haaluma amma isin argitaniin jechuudha boodasanii quncee burtukaanaa kana kukkutadhe amma ammootu iyyuu ruuza dhiqadhe qopheeffadhe jechuudha distii biraatitti kana isin agarsiisuu fi kunoo haaluma isin argitan kanaan dhiqee quncee burtukaanaa kana ruuzan naqee boodasanii ammootu iyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hin affeela. Daqiiqaa hangana osoo hin jedhin hanga ruuzni bilchaatutti jechuudha bishaan ammootu iyyuu burcuqqoo lama itti naqadhee yoo ruuzni hin bilchaatiniittidha sirritti bilchaachuu qaba burtukaanillee ruuzuma wajjin bakkuma tokkotti nayine haaluma amma isin argitan kanaan kunoo inshaallaahu ibiddarra kaa'uu fi boodasanii ammootu iyyuu erga inni bilchaatee waan goonu walumaan argina hordoftoota fi kabajamtoota kiyya burtukaanni viitaamin siidha gogaa keenna kan gurraachate addeessuuf akkasuma ammootu iyyuu kan shunturre. Diriirsuuf akkasuma ammootu iyyuu qodama keenya kan fuulaa kana wantoota garaagaraa kan nurra jiran nurraa qulqulleessuuf gahee hedduu waan qabuuf jecha hundi keenya iyyuu cuunfaa burtukaanaas tahee quncee burtukaanaa hedduudha karaa hedduun akkaataa itti fayyadamtu jira quncee burtukaanaa asiin dura viitaamin ii isiniif hojjadhee jira zayitii haaluma salphaa taheen kan gatiin isaa ol kahaa hin tahin mana keenya keessa teenye akkamitti akka baafannu quncee burtukaanaa irraa isinii hojjadhee jira akkasuma ammootu iyyuu gogaa akkamitti akka hojjetamu isiniif ibsa haala kana fakkaatuun affeellee kunoo irra kaa'ee bilchaataa jira ruuzni hanga bilchaatutti walumaan tursiifna. Booda ruuzni sun bilchaatee jedhee haaluma salphaa taheen yoo inni qorree jedhee meeshaa dhiifamu wajjin na ofolchaa isiniin jecha meeshaa ittiin daakkamu yookiin ammootu iyyuu juuzii ittiin akkasuma ammootu iyyuu cuunfaa garaagaraa ittiin cuunfinutti daakuu qabnaa kunoo bilchaatee maashaallaa bishaan keessatti hambisuu qabdanii ruuzni akka kireematti akka isinii daakkamu haaluma amma isin argitan kanaan bishaan qabaa kunoo waan itti daakkadhutti amma qopheeffadhee waan daakkadhetti hin naqadhaa. Haalaan margaa jirtan kanaan kunoo akkaataa isin amma argitan kana hordoftoota kabajamtoota kiyya asitti daa'ima kan qabu daa'ima hanga takka itti dabalaa daa'ima amma itti dabalu odoo hin tahin yeroo fuula dibadhu itti dabala hundi keessanuyyuu daa'ima yeroo fuula dibattan itti dabala amma kana ammootu iyyuu torbaan tokkoof tallaajaa firiijii dhiifama wajjin firiijii keessa kaa'uu hin dandeettanii maaliif jennaaniin iddoo qorraa barbaachisaa kunoo meeshaa itti daakkadhu kanatti naqadhee haaluma amma isin argitan kanaan daakkadhee walitti dachaana haala amma argitan kanaan daakee geesse inshaallahu ta'aalaa kunoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyya haaluma kana fakkaatuun meeshaa keenya kan qopheeffannetti godhanna kunoo meeshaa amma argitan meeshaa qadaadaati isa kana godhee kaayaa kunoo haaluma amma isin argitan kanaan bismillaa. Haala kana fakkaatuun meeshaa kanatti erga godhee geesseen booda ammootu iyyuu kana firiijii kaadhaa irraa xiqqoo isii waan biraatti kutadhee daa'ima itti eda'ee dibadhaa isiniin jedhaa fuula keenyaaf hedduu bareedaa daa'imillee qodaa keenya gogaa keenya qulqulleessa waan taheef jecha fayyadamaa akkasuma ammootu iyyuu waliif dabarsaa isiniin jedhan.